Jarri godhaa Ameerikaa. Akka box Big line. Yeah, nama dhahee na godhaa wirklich. Ani immoo namni akkana si kabala waan ta'eef qabadha. Yoo! Hashama harka fuula kana qabdanii jirtanii jaallattoota kabajattoota ilmaan Oromoo kan YouTube Ridii Mankush hordoftan ana Ridii Magang yookaan Ridii Mankush. Ashama harka fuunaan akkam jirtu, nagaa keessanii akka nagaa fayyatatan abdii qabna. Ashi. So haara wanni qabannee dhiyaanne maali yoo jettan taate chaala challengeiidha. So challengeiin kun oduu osoo sanatti hin baasiin maa inni yoo jettanii awwaala irratti isin nagaaftee turte challenge tokko Part challenge. two. Kun immoo part twodha isin jechuu barbaadeetanii maaliif isin guyyaa san qaara nyaachistee na gubdee natti Irraa kaffaladhu siin jedhanii jiran bara. Irraa kaffaluu naan jedhanii jiran si gareeraa michaadha. So sanis ani irraa kaffalachuu barbaade. Ani immoo qaaraa miti kan nyaachisu. Ani maal kan nyaachisu hin beetanii. Gaafii jaha gaafadhaani. Gaafii jahan tan keessa shunkurtiin tana laaxamtee jirti. Argitaa jirtanii shunkurtii kana jira. Adda gaafii takka dhabduun irraa akkana gommaxu jecha hanya irraa Yaa irraa godhaa. cuuffachaa, irraa cuuffachaa. Irraa cuuffatan jedhama. Irraa nyaatan akkanatti. Irraa Nyaattee naan akkasuma liqimsitee jecha shunkurtii tana takkitti isin gareeraa micha akka ani gaafiin ani gaafadhu isin galeeraa hin beetti leedhaa hin beetu leedhaa. Garuu gaafii lamaan tokko hin beektu dheetiniin dhibbaan dhibbatti beekaa akka isin hin beekne gaafii lamaan tokko jechaadha. Ati kanneen lamaan beektee nan shillimaata qabdaa jechuudha. Maaliif hin lamaan? Serious shillimaata qabda. Ati Maali? gaafii kana Maali gaafii awwaala raffaa shillimaata? gaafadhee naan jechaadha si shallamaan. Shillimaatichi. I don't know. Surprise auto? Yeah. Makiina. Yeah. Yeah. So akka isin jedhaa jechaadha. Kanaafuu qophii hin hanga dhumaatti na faana turaan waa'ee kiyyaarraa isii gaafadhaa isiin hagamta akkana kana beektumee yoo na deebiste ilaalaa jechaadha. Saniifuu you are ready? Yes. Ready? She's. Huh? Jalqabi. Jalqabu hayyee ammaaf karaa viidiyoo jalqabu jecha boom. Maalirra maal as ture dhaqanii? Baanne dho'isa malee maa dho'isitaa dubbiidha. Itti ijjisiitu ni beetanii adda waan akkan laatiin korrojuun korroju rabbi isinitti hin argin mana barumsaa akkana korrojaan dadhaban jiran. Eeshi. Ani kophee yookaan caammaa meeqa qaba? Boya soll ich wissen? Eessarraa Ani amma hin beeka kan kee. Meeqan qaba? Wirklich hin beeka. Meeqan qaba? Ishee? Nein, ani yoo asirratti soqaan isa nagaafte hin beekaa ture. Hin beektu. Wirklich hin beeka. Ani qoxxoradhee ture. Gaaffiin akkasitti hin Nein. lakkaa'amu. Caammaa meeqan Ya ani caammaa yookaan Maal kophee ati meeqa maal qabsitoo? Yaa atin beektaa ani caammaa gurguradhu waan ta'eef. Du musst das wissen. Ani kan kee hin beeka. Das musst du wissen. Ich weiß es hin beeku ani garuu ich vermute es ungefähr 15 oder sowas. Ani amma afaan Oromootiin taate 15 hin beeku ani. Caammaa isa lakkaa hin beeku. Caammaa baay'ee qaba. Inni illee caammaa kun lakkaa hin beeku. Lachuun Ani caammaa kan kee lakkaa'eera guyyaa ati na gaafatan gadi bahee dafeetiin ilaali caammaan kee qaxor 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 godheetiin jechaadha. Shishii mucaatiin tokko wayii na gaafatte jedheetiin jechaadha sammuu keessatti seef godhadhee ture. Kanaafuu hin beekaa jechaadha. Ati caammaa baay'ee qabda caammaan lakkaa. Caammaa kiyyaa Gaaffii muudii mangaa. amma kama dhugaa caammaa meeqa qaba? Naan gaafiin dhawu jechooti. Ani waan narsiisaa ta'u tokko hin jiru. Hin beeku ani. Hin beeku ergeette jechaadha yookaan wanni ta'uu hin dandeetta. Gammatachuu hin dandeetta. Yaa hin beeku garuu nama kora 15 fanatti fakkaata. Meeqa amma walii galatti tokko dha'e? 15. 15. 15 miti. Meeqa? 19. Akkamitti ati naquu dadhabde amma asii gadi beeree fuutana anuu hin beeku anuu caammaa kee hin beeku amma qoxxor. Caammaa baay'ee Caammaa qaba. 19 jechaadha. Caammaa sana akka hin finne. Hin lakkaa'u. Caammaa 19 kunoo akkuma fotorraa argitan kana jechaadha. Caammaa 19 qabaa jechaadha. Kanaafuu irraan cuuffadhaa jechuudha. Yaa. Haga nyaatee fixxoo eeguu qabu. Wow. ግን bishaatti dhuguun ni danda'ama bari. Baru. Qaaraa kitta juusitti dhugaan Takka jiru takka maali dhugu. baaruu minati? Ishi, takka takkatti dhugi. Jechaan takka xiqqishumatti dhugida. Sadii irratti takka dhugida. Ammayyuu nyaatumayyuu waan gubaa nyaannee kaane. Ishee shunkurtii takka raawwadhu lammaffaa. Nyaanni ani osoo guyyaa mara nyaadhe nan dabbare maayin. Hähnchen mit Reis. Nein. Was nein? Wirklich nein. Das bist du. Kuni sii malee anaa miti. Reis. Kuni sii malee anaa miti. Maadali Hähnchen mit Reis. Kuni nyaata ati isa isin dabbare guyyaa rabbi bara ruuzaa fi lukkuu waliin nyaate caalaa isin dabbaru. Ana garuu anna dabbara. Kanaafiyyuu anaa miti. Takka bichaa si henna amma chaansii kan dhumaati tun. Maayin. Duna box. No. Shiroo. No. Shiroodha. Akkanaan jette dhiyoo kana. Lammaffaa ibsa si kenneera. Sadaffaratti Gin deebisee. maali deebin? Shiroodha. Shiroodha. Kanaafiyyuu. Nein. Ani jechuudha. Ani gaafii ani kiyyaratti ilaali. You can't na? Amma booda si galee qixaatiin kenna. يا ربي جمرت هنا يا أبا دمس أبسطو fight is fight زين فوري Maajibiin bilanaan gooneeti. ناين ينجبلي ما فيا دار ينجبلي ما نانغوني فيا دار فيا سنسا seeraan naa qaxxaamaan jirtu biqilish. Seeraan naa qaxxaamaan Gaafa jirtu. kan keetii koo qaara lama duwwee jechuudha. Hin fidne barate. Qaara lama. Qic- Gaafii afur dhabee gaafii afran Argeen ture. qaara lama fite. Gaafii afur. Juusitti dhugaanti ni itti barate. Itti dhugatillee. Mana bishaan jara keettee taami itti dhugii fi Jalqaba. Sorry. Ich kann nicht. Ich muss das nur ich kann nicht. Hayyee. Garana gubeera bar gara nyaatichadha bar nyaaticha irratti gaafa gadi dhumne balaqamsiisu. Hayyee as keessa deebisi qixaatii bira si deebisa. Akkana si kabala. Okay. Si kabala. Yaa. Hayyee si kabala. Sotti miidhagina isaaniitti. Yaa argaa hartanii jechaa hin dandeenye si waan amma nama guboo nyaannee shunkurtii gubbaan nyaachuu hin Baay'ee dandeenye. wanta nu gubuu nyaanne amma argamaa. Shunkurtii gubbaan nyaattee naan akkasitti yookaan harka si galee amma kaballaa garaa nyaateerti kaballaan kun. Kaballaa sana naa wayya. Yaa wirklich ka seeraa si kabalaa. Ish. Seeraan kabalaa laala sinummaa jecha. Chiipsiin itti nyaadhan jechuudha. Adda kannu Naan kanneen. amma jalqaba. Yaa gaaf sadaffaa. Oota kanaa kan tokko gosi. Eshi. Muudiidha. Jalqaba hojjedhatu. Anti baay'ee baay'eetti. Gaafi sadaffaa. Uffata akkamii godhachuu natti tola? Uffata akkamii godhachuu natti tola? Nan beeka bar. Ishi deebisi gaa. Deebii qayyaruu danda'a maal ta'e kan? Deebiin meeqa maal? Wayya uffanni inni uffachuu jaallatu wayyatu warra wattaaddaraa kana sanii qabe. Kan malki isaa keessaa Malki isin jedhaan jiru. Uffata akkamitti uffachuun natti tola? Uffata akkamii? Amma uffata babal'aa isinii gala akka dhiironni tokko tokko xiimsee walitti maxxansanii jiinsii akka durbaa kana hin jaallatu. I am sorry jechumaani inni uffata babal'aa uffachuu jaallata. Akkam check it. Kana deebistee akka kana gaafii ta'e keessa tokko deebisi. Gaafa si beeka bar nafse. Malkiin uffata ani jaaladhu maayi? Kana seeraan laali. Seeraan itti yaadi. Wayyaan inni uffanne inni jaallatu waan akka wayyaa akkuma nama jedhe deebisaayyuu deebifnee fi jirra namootaaf iyyuu. No, haasa'eeti maraafuu. Jennaan ammati qayyarte kijiban intinitaa viidiyoo keenya irratti. Ati haasa'e maal akka Wayyaa inni jaallatu wayyaa wattaaddaraa kana malki wattaaddaraa wayyaa kana hin jaallata isatti wayyaa akkas akkasii illee hin jaallata gurraacha illee baay'ee jaallata. Ati kamannuudhaaf ibsi qabbooftee never. Amma kana argattu. Kana isa wanni fedhe dhufe hin argattu. Kaballaa masana naa wayyaa naa shunkurtii nyaata. Biyyi ani vaakeeshinii deemuu barbaadu yeroo awwaalaatiif eessa? England. Naayi. Chaansii lama qaba das weißt du. Takka. Naa lama naan jette. Takka. Maaliiti? Ani sa'aatii 2 sin jedhutti 2 sa'aatii sin jedhutti takka. Chaansii kennaa ture. Naayi. Chaansii takkaan na wani waraabdu. Oh really chaansii lama. England finish. Chaansii lama. Na caqasi. England is finish. Dhumattee argama. Kom. Eessa dura himi qaba? Turkii yookaan immoo Keeniyaa Naayiroobii. Lamaan. Ani Turkii natti mee hin beeku. Yaa, Turkii yookaan Keeniyaa Naayiroobii. Yaa, England. Naayiroobii, Keeniyaa yookaan immoo England. Turkii yeroo biraati jecha. Ingilaandiin immoo Dur kana wal Ingiliff Ingilaandii kana deemuu qaba. Achi hin jijjiire. Maaliif jijjiire? Akka wanni hin taane waan beekuuf suuta hin deema. Jarana wanti kijibanatti fakkaate nan danda'a jedha. Kottu. Booda kaameraa booda haasofna. Ishi, kottu. Laalaa artanii miira. Jalatti barreessa. Kottu, kottu. Annee kaballaan tun akka achi harka gadhiisi, harka ija sana lulufadhu. Maali, yuutuubiidhaan akka malee maalidha waan akkasii kun jaraan? Kanaan taane. Jalqabe. Annee keenya nama kabaluu namatti tolaanchi. Kamaltee sana nama nyaaticha nyaata. Kanallee akka bal'aa qopheeffadheera. Aartistii Oromoo ka osoo arge, ilaali seeraan. Aartistii Oromoo ka osoo arge waliin fotoo ka'uun barbaadu eenyu? Jireenya Shifarraa. Naayi. Kunis. Ati illee Jireenya Shifarraa mucaa kan illee osoo hin barbaadu. Yaa bara, garuu ani ka barbaadu jira. Footootti. Fotoo kana chance lama sii kenneera. Takka hin deemu hin qabu. Qoy. Okay, yaada tokko warroota duraanii. Ani hin beeku, warroota duraanii ta'e, ka ammaa ta'e, ka maalli ta'e. Alee Birraa. Yaa. Kabalaa qopheeffattee? Kabalaa. Maali, chance lama godhan, hin beektu dheeti. Shaggooyyee taphannaa. Kottaa na yaqadha. Qeerroodha moo dheera? No, hin beektu dheetiniin. 100% godheetiniin. Davor bin ich zu schlau. Maalumaaf chance lama godhan. Intelligente Menschen. No. Okay, jalqabe, jalqabe. Ish, gaaffii dhumaa. Gaafa dhumaati? Yaa Rabbii kiyya, akkamuma na baraarte. Gaaffii dhumaa. Okay. Guyyaan ani itti Jarmanii seenee yoomi? Maalittan beekan? Ani yeroo sanatti sin baranne inde. Natti illee. Yeroo beeku qabdu turte. Sitti meera. Gizee sadii afur sitti meera. Naa dhugaa natti. Wirklich. Ausweis kiyyara jira. Mattaawaqaa kiyyara jira. Suba guyyaa intini bara Guyyaa sana no, guyyaa. asirratti barate natti himte suba 1005 in Jarman. Bara, yaa, baraaf ji'a. No. Baraaf ji'a beeku, guyyaan beeku biyaan. Asirratti hin kabalamu, si dhugaa jirtu guyyaa sanatti inni tokkoof yeroo sanatti ani firiidii wal barreen turre. Way, Lammata way, guyyaan inni naan jedhu guyyaa sanatti nimne sonde suba 1005 in Jarmanii galee kanaa kan jedhamu duwwaa natti hime. Anatti guyyaa isaa Montag maal kan jedhu natti himne, waan akkasii nama hin gaafatanii bara. Waan adda biraa yaadi. Maaliin natti himte kijibaanii kan na gaafatte? Allah takka barbaadeera ta'uma. Sanumaaf kakatatti qaba qophoofte. Kabalaan takka barbaadamee wirklich. Mee gaafadhu koo daddafi. Qoo itti yaada kana asirra ka barreeffadhe kana qayyareera. Itti yaaduu qaba kadhatti. Kaballaa takka kana kabaluun biddeessa. Asumaan immoo wayyaa kana uffanne dhumne, Baqqalee Garbaan abbaan keenya waan inni jedhe, qabsaan Oromoo waan inni jedhe, ajaja isaa inni nu illee uffanne dhufne, isinillee akka uffattan abdiin qabaachuu miniira. Ishi, guyyaan dhaloonni kiyyaa yoome? Bakka waan godhu. 14.3. Afaan Oromootiin numtooti. Afaan Oromoo, okay. Gaafa guyyaa 14 ji'a sadaffaa bara 1991. Yes! Bara 1991tti. Yoom bare? Bara 1998. Yes! Kottu kabadhadhu. Kaballaa ajaa'ibaa si Kottu kabala malee. kabadhadhu sirraa. Kana mash kana akkamitti wallaalta? Yoom natti himte? Allahu Akbar. Kot kot kot. Yoom natti himte jira? Hooy. Akkuma kee innillee gaafa Geburtstag koo deebisee, birthday koo deebise, ji'a isaa deebisee, guyyaa isaa deebisee, bara. Ah, wal ani kana immoo deebisee akkanuma mee haa gaafadhu. Ay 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 ay. Gaafa guyyaa 14 ji'a sadaffaa bara 1998. Amma iji manaa dunuu. Amma deeffadheen jira baran. Okay. Ati mood maali? No. Amma yenna fuulli na jalaa diimate. Aadii matu deeme egasii. Faamiliin eenyutu fuula si deemsisee kan jedhan bara. Kottu, kottu. Wirklich soo jedhu dhuunfatte si wajja. Kawalla ajaa'iba si kabaluudha. Ah, ladies first. Kawalla ajaa'ibaa wasi. Wirklich. Natti hin aarin. Jedhi kaa. Natti hin aarin. Jedhi nanaara sana ajaa'iba naara. Eshi, jedhi qabadhu ija sana ta'e, yoo barbaade si kabala, yoo barbaade si kabala, akkana naa raawwadhu. Akkana na dhaabadhu. Akka na dhaabadhu. Challengeiin akkasuma godhaa arti. Yaa, akkana na dhaabadhu. Straightii na dunuunfadhu. Ishi dhaabadhu. Natti hin taphatiin. Tadhawaati, fikri tadhawaati. Abi wallahi billahi tasiira si kabadu nama dhayi dhayi na godha arabi tam. Sa'a kana. Akka YouTubeii rimaa kushtuubiin nammachi jalatti commentii. Oo, tokko rakkoon qabu kuni challengeiidha. Seerri seera. Kottu. Ani seerratti wanta akka wanni hin ta'u. Maaliif inni achi na qaba? Bootee seera ilaalee si dha'uudha. Achi na qaba. Ishi na seera na Itti shaatti moo maali? Ishi seera na laala. Seeraan. Dunu fudhan micha. Ishi dunu fudhan fikri ishi. Obsa ishi dunu fudhan. Kanin ikkoo. Harka na nyaataara, harka na nyaataara. Kanin ikkoo akka godhaaruuf maaliif akka ta'e akka fuuldura. Dee. Amma yookaan si qabalan beekamu lamaan keessaa yoo dunu fatte si wayya. Fikri ishi arbeessaa waan biraa si dha'a obsi. Obsi. Ay Allah Rabbi ay. Daanyaan jiru si bakka. Iya. Jarni godhaa Amerika. Akka boxii Big line. Yeah. Nama dhahee dhahee godhaa big line. Ani immoo nama dhahee akkana si qabala waan ta'eef qabala. So argaa jirtanii jechaadha, yaa'u kabalamteetti xiqqoo haatee jirti. Fuulli illee hagamuu ta'e nama fayyaa qabsii jedhama, waan seerri seera seeraan bullamu akka. So akkasii akka challengeiin kun isinitti tolaa beekamna. So kanaaf jecha warroonni hordoftan baay'ee galatoomaa. Warri yeroo awwaalaatiif immoo nu bira seentan like, share, subscribe gochuun dagatinaa. Argaa jirtanii challengeii keenya irratti dhugaa jirtu gadi baatii yookaan immoo yoo adabamuu qabaatte. Hin adabamaa jechuudha. Akkasuma. Nama biraatii miti jechaadha, isiinuu burtukaaniti jedhuun yoo asiin dhaamtu, amma yoo asiin akkana dhahee asiin muuzii godheeraan baay'ee nama gaddisiisaa kanatti isin jedhamu jechaadha. Muuzii asiin dhahee immoo asiin mandariinaa godhaan guyyaa tokko jechaadha. Guyyaa itti aanu challengeiin keenya illee si galeeraa kaballaa taati, itti aanu illee jechaadha, kaballaa taati challengeiin keenya jechaadha. So partiin inni tuunaan part oneiin kan koorratti gadhifame, partiin twon isatu buteeffatee jira. Saniif iyyuu torbee keessan. Torbee torbee gaarii, guyyaa guyyaa gaarii, halkan halkan gaarii asumaan jechaadha. Warroonni yeroo awwaalaatiif karaa YouTubeii keenyaa seenaa seentan wantoota afur argachuun. Comment, share nu godha. Warri support nu gochaa jirtan baay'ee baay'ee isin jaallanna, baay'ee galatoomaa. We love you so so much. Itti fufi. Fidhattee? Itti fufi. Yoo baay'ee isin jaallannaa, galatoomaa isin jechaa, supportiin kenna akkanuma, supportiin keessan akkanumatti akkuma itti fufi haa ta'u isin jechaadha. Galatoomaa, torbee torbee gaarii, guyyaa guyyaa gaarii, halkan halkan gaarii. Assalamu alaikum. Warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ciao. All set. Pull up, pull up, I pull up, pull up, pull up, I pull up, I pull up. Records on.